Hoggaa bahar yaabbatanii bahar keeysa yaabbatan, dambaliin bishaanii lafaa kaate bakka jirtu, da'awullaaha, Rabbi kadhatan, mukhlisiina lahuddiin, tawassula meeqeessanii, yaa Rabbi, yoo har'a na baafte akkanas niin godha, akkanas niin godha, tanas niin dalaga, masgiidas niin jaara, akka sossobanii harkaa bahuu jechuudha. Sossobanii harkaa bahuu waan jaan beek, akka ilma namatti akkasii beek. Rabbiin hin sobamu mootu. Tanas niin godha, tanas uman jiru. Namni muddame, namni haalli kun isa mudate amma nu keessa jedhamu hin jiru. Falammaa najjaahum ilal barri, hogguma qarqara bishaanitti Rabbi achi baase, idhaa hum, hogguma san irraanfatan jedhe. Aboo, warri dhumes dhume, jiruun duniyaa akkanuma, nuti Rabbi nu baase, ajala akkana deebi'a duuba. Amma hiikkaa biroo 100 fiduu seena duuba. Rabbiin baharumaan qabu beeki, bahar baharuma, karraa baates bahar, kaseentes baharii beeki. Bahar bishaan Rabbi uumerraa baatee bahar ma'asiyaa seentee beeki. Akka sanirraa si eewale, kanarraa Rabbi si haa eewalu duuba. Sunumaatii mi ba'uun ni malaa baatee duuba. Ammoo bahar irra hamaadha amma seennee beeki. Hadaraa na duraan dogoggorin duuba. Bahar diliidha, ha ma'asiyaadha, ha cubbuudha, ha Rabbi dilaawudha. Ija banattu dilii malee wanni mul'atu hin jiru. Gurra banattu dilii malee hin jiru. Afaanii baafattu dilii malee hin jiru. Dilii badilii. Bahar seenne kanaa irra hamaa bahar irraa baane irra duuba. Na duraan dogoggoriin, ilma kiyya. Idan Rabbi jalaa hoggu takka du'aayii bahar irra kadhatte san amma naa jabeessi duuba. Yaa Rabbii, bishaan bahar irraa na baafte. Rabbi bahara dilii kana jalaa na baase jedhu. Amma sii galaa? Kamtu irra jaba bahar lamaan irra? Bahar kanaa irra jabaadha. Kuni qalbii wajji walii hidhaa qabatu. Atii dardaraa dhiisi, kanumti birootu ni sodaachisa. Idan Rabbiin bahar lama keessa mudanne, bahar irraa baane bahar seenne, Rabbiin bahar sanirraa najaa si baase, bahar kanarraa Rabbi najaa si haa baasu duuba. Rabbiin guyyaa san si milkeesse, si jalaan hafne, waan guyyaa san jette hunda ni beeka. Rabbiin hin irraanfatu, qabeessi jalaan deemu jira. Nama ahadii Rabbii diige Rabbi nun godhin duuba. Madrasallee ka jarjaree masgidallee baay'ilama seene hin dhabamu. Akkanuma kanaafi kheyrii hunda Rabbiin hin godha kajeellee waan dhabamu. Kanuma kanaafi qodaan surree har'aa obboleeyyan keenya ka du'e Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Jannata Rabbi isaanii haa kennu. Naafi ati har'a Rabbiin nu baase, koottu lafee warra du'ee san maqaan balleessinu. Lafee warra jiruun balleessu, nama taanee haa argamnu duuba. Akka har'a nama taatee argamte. Muhaadaraa tana qopheessitee bakka tana taa'uun kee waa falmataa jirta, nama taatee argamte jechuudha. Waa barbaadu jirta, wahi diduu jirta duuba. Haalli kun nan baasu, kana malee kanaan na baasu hin jiru. Waa ergaa wahii dabarsaa jirta duuba. Ergaa tanarratti Rabbi si haa eegu duuba. Waan kana nu harkaa fashalsu, keezii dheerattee fi cinqii Rabbi sirraa haa gabaabsu. Caayaa kana jala naa turi, lafee warra obboleeyyan kee kasi biraa dhumee san maqaa sii eegu jirta. Warra biyya biraa dhufte maqaa isaa eegu jirta. Ambaasii muslimaa taate ati hin beeytu malee. Ambaasiin biyya takkaa waan biyya isaa maqaa balleessu ni dalagaa? Ni dalagaa jaran? Hin dalagu bar, eeybii bar. Waan biyya isaa maqaa balleessu hin dalagu. Kabajaa biyya isaa odon kabachiifne, mirga biyya isaa ni dhiisa odon kabachiifne. Taate Rabbii si godhe ati duuba. Rabbiin hogguma ilma namaa jiruu duniyaa tana wakkalee hunda itti gaafatama irra kaayee, itti gaafa kana ilma namaa kana akkan irraanfanne. Akkana jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. I'lam anna al-ummata law ijtama'at. Akka reefu hadiisa si irra qareessan, namni duniyaa gubbaa jiru wal gahee tolina yoo si yaades, tolina Rabbiin keessa jira sii fiduu hin danda'u. Kan Rabbiin keessa hin jirre. Duniyaan guutuun wal taatee yoo badii si yaad, waan Rabbiin keessa jira si godhuu hin dandeessu. Kuni iimaana, arkaana iimaanaa keessa qaraane osoo waa takka hin qara'in duuba. Kitaaba irratti himi ka qaraane. Haadha abbaa keenya afaan isaanii qaraane duuba. Duniyarraa waan si dabreef hin cinqamin. Watawakkal ala Allah. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Jiruu tee iimaana wajji wal qabsiisi. Jiruu tee islaamummaa wajji wal qabsiisi. Jiruu tee iimaana wajji walii hidhi. Hoggu takka chaarjiin kun sirraa hin bahin. Galgaluu chaarjii mobaayila guuttu kan qalbii tana chaarjii itti guutuun irraanfatin. Ka iimaanaa, ka sodaa Rabbii. Kanarra jabaadhu duuba. Wasiyyaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Irra dureeysa namaa, duniyaa tanarratti irra dureeysa namaa tahuu yoo feete, waan Rabbi sii qoode jaaladhu jedha Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni waan qabu yoggaa aminfate irra dureeysa namaa taya. Oduma qabuu yoo immoo aminfatuu dhabee bolole, irra miskiina namaa taya. Ammoo odoo qabuu duuba. Waan Nabiin kee sii dhaame kana hin irraanfatin. Ibraahim binu Adham jedhanii nama tokkotti dhufe isaa taa'ee hiraaru. Bar yaadni kun numa beeksisaa beeki. Abalu har'a maal taate siin jedha namni hoggaa ati yaadni si guddate. Ka si wajjin bulin, ka si wajjin turin, hogguma kara wali dhuftan, abalu har'a maal taate, maal taate abalu siin jaan duuba. Yalla fuularraa si qara'ama namni. Kitaaba kanarraa qara'u jiran, yaada fuularraa si mul'ata duuba. Nama tokko ka taa'ee yaadu Ibraahim binu Adham jedhanii namni tokko itti dhufe duuba. Isaa yaadu arge. Aboo, waa sadiin si gaafadhaa, deebisaa naa kennitaa jeen. Mee qajeelloo naa dhaggeeffadhu inshaallah. Boodara sin gaafadha. Waa sadiin si gaafadhaa, deebisaa naa kenni jennaan, marhabaa, deebisan siifin kennaa jeen. Ta duraa, dachii duniyaa tanarratti wanni Rabbiin quba hin qabne ni dalagamtiihii jeen. Wanni Rabbiin keenya hin beeyne, ta Rabbiin quba hin qabne, duniyaa tanarra ni dalagamtiihii jeen. Maal jee namtichi? Hin dalagamtuu jee. Ni dalagamti wanni Rabbiin hin beeyne? Ni jirti? Argamtii wanni Rabbiin quba hin qabne? Wamaa tasquxu min waraqatin illaa ya'lamuhaa walaa habbatin fi dhulumaatil ard walaa raxbin walaa yaabisin illaa fi kitaabin mubiin. Wanni Rabbiin hin beekne dachii irratti akka nama muslimaa tokkotti ni argamti akka itti amannutti? Hin argamtuu jee namtichinis. Deebisaan inni kenne kanuma ture. Gaafii duraati. Gaafin lamaanii, rizqii Rabbi sii qoode namni sirraa hir'isuu ni dandahaahii jeen. Ni danda'a? Dhuguma saniin baa, dhuguman baa, ni danda'a? Hin danda'u. Namtichinis deebisaa kanuma kenne. Dhugaree namni Rabbitti amane tokko akkanuma ja'a. Sadaffaan, ajala yoo umrii Rabbi sii kenne namni sirraa hir'isuu danda'u jiraa jeen. Meeqa gaafii nama meeqaati tun? Sadaffaa, umrii Rabbi sii muree qoode. Viizaa baasii takkaatiin qaba nama biitaa jiraachuuf. Akkanuma kanaabe. Viizaa duniyarraan jiraachuuf Rabbi sii kenne. Viizumaa beek. Bar viizumaa yeroo dheerate. Hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Viizaadhaa bar amata 60 sii dhawe malee. Akkanuma kanaabe. Viizaadhaa bar 50 sii dhawe bar. Viizaadhaa 40 sii dhawe beek. 30. Guyyaa 2 dhaweef garii duuba. Duniyuma tanarra buluufu guyyaa meeqa? Guyyaa 2 dhaweef, ilmoon guyyaa 2 duute duuba. Daqiiqaa 5 garaa haadhatii gabba'uu ka dhawameef ni jira. Daqiiqaa 5 qofa qilleensa kanarraa ka qabdu. Ee wallaah. Narraan dogoggorin hadaraa duuba. Viizumaa bar yeroo dheeratee bar. Umrii Rabbi viizaa sii kenne namni sirraa irrisu jiraahii jeen. Hin jiruu jee namtichi. Izan yaa obboleessa kiyya, eega akkas taate ma akkana hiraarta, ma akka yaaddoytaa jeen duuba. Wanni sadeen kun bar waan laafaafi bar. Eega akkas taate ma akkatti yaadan uf cinkitee, hanga yaanni fuularraa si mul'atu takka maaliif ilaa darajaa kanaa geessaa? Eega namni ajala kee sirraa mur, rizqii tee namni sirraa muru hin jirre, dachii tana keessa waan Rabbiin beeku malee wanni takka tan deemne eega ta hin jirre, maa cinqamta? Wanni Rabbiin hin beeyne subhaanahu wa ta'aalaa ta sirra dalagamtu hin jirtuu jeeni. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata nuu godha haadha teenyarra. Rabbii kana qabnaa beek. Namtichi Araabaa tokko Nabii hadiisa himu sallallahu alaihi wasallam dhaggeeffate, Rabbiin ni koflaa hajuu dhagaye duuba. Yaa ergamaa Rabbii, ayadhaku rabbunaa? Ee namtichi warra gammoojjii laal. Sa Rabbiin keenya edaa ni koflaa jee duuba. Ee ni koflaa jeeni. Idhan lan na'dima alkhayra min rabbii yadhak. Rabbii koflurraa waa khayrii hin dhabnu jee duuba. Kofli maal agarsiisa? Gammachuu, namaa rahmatuu, rifaatuu agarsiisa duuba. Akkanuma kanaafi bar inni hedduu bal'isee duun beeku bar. Hanga bal'isee hin beeku bar. Eega kofle abadan rahmata nuunuma godhaa jee bar. Mee waan sanirra caalun si hima duuba. Ta Nabi Muhammad hime sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin haati hamma haati ilmoo isaati ilmoo fiitii rifattuu ol Rabbiin gabroottan isaatii rifata jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haadhatee amma waan isiin keessa jirtu anaaf beeka duuba. Inshaa Allah anaa dhaamsa sirraatti geessa. Qilleensi keenya sunillee amma baname jedhan eedamu wal gadda. Hin sodaatin, anaatu haadhateetti dhaamsa sirraa geessa. Mucaan kee nagayaan jira naasin. Hadaraa immoo bakkuma tanaa sin dhabin malee. Nan kijibsiisin hadaraa. Nan kijibsiisin. Duula tokko duulee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hawaazina jedhaniini gandi sun ummata jabaa ture gosa Arabaati. Gosi sun gosa jabduudha sahaaballee hedduu miite wa yawma Hunaynin idh a'jabatkum kathratukum ka Rabbi jedhe subhaanahu wa ta'ala. Falam tughni ankum shay'an wa daaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbiriin. Ummanni hamaadha sahaabaa tokko tokko hogga lafaa guuran sahaabaan dheefa garagalee bar xiqqo malee sahaabaan takkaa dheeysee hin beeku duuba. Jabaattu malee gaalli hin alba'uu jedhan duuba. Warra kanaatu gaa sahaabaan sunis ni aare hogga takka achi itti deebi'an caphee gandi sun hoggaa caphe maatiin adda facaate haadhaa ilmoon adda faca'e ganda caphee maalin si hima ganda caphe ganda tokko ka duulli cabse waan himan ni qaba. Ilmoon gama tokko badde, haati gama tokko badde, horiin gama tokko bade. Daa'iman kophaa wali qaban sahaabonni duuba. Haadha biraan agarre. Kana hoggaa namni tokko kana tasgabbaawee gad taa'e intalti takka fedhii isii malee akkana nama kana keessa fiiydi nama kana keessa duuba. Ilmoo duraa badeedha. Ilmoo barbaaddi, ta namaa tana lafaa fuuti, ta isiitii mi ni darbiti, bira dabarti, taan fuuti, ikhtiyaara hin qabdu duuba. Osuma akkana fiiydu ilmoo isii argatte fuutee asi qabatte jedhan. Nabiin taa'ee ilaalu jira sallallahu alaihi wasallam. Ilmoo isii hoggaa asi qabatte nabiin sahaaban akki jedhe alayhi salaatu wassalaam haati tun ilmoo tana ibidda jahannamitti ibiddatti ibiddanni darbiti jettanii ni yaaddanii jeen sahaabaadhaan. Lakki yaa ergamaa Rabbii woma dandeeytii qabduun waan filannaan ka isii taateen abadan hin darbituu je'aniin. Allaahu arhamu bi'ibaadihi min haadhihi biwaladihaa. Rabbiitu gabroottan isaatii rahmata godha hanga haati tun ilmoo ufiitii gootuu ol jedhu. Si irraanfataa? Uumee si irraanfataa? Rakkoo ati keessa jirtu hin arguu? Waan si mudate hin arguu? Waan si yaachisu hin arguu? Si irraanfataa? Hamma haati ilmoo ni irraanfatti? Hamma isiin tun ilmoo ofiitiif rahmata gootuu ol Rabbiin gabroottan isaatii rahmata godha jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana Rabbiin ati qabdu bar. Kana Rabbiin ati gabbartu. Gufatte je'ee sin darbu. Dilooyte je'ee sin darbu. Kalee kijibde je'ee sin darbu lafatti. Abadan. Sin gatu. Dhufnaan suma qeebala duuba. Kalee maa akkana taate siin hin ji'u duuba. Eessaa garte Rabbii akkanaa subhaanallah. Sin komatu abadan. Dhufnaan inni si qeebala duuba. Allahu arhamu bi'ibaadihi min haadhihi biwaladihaa. Kana Rabbii rahmat qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa ala Allaahi falyata wanni takka sin tuyxu waan Rabbiin katabe malee subhaanahu wa ta'aala. Abdii tanaan deemi chaarjii guuti akkanatti duuba hin waswaasin mil'ataan deemin waan kalee Rabbi bira keeyse boru biraan fuudhiin duuba. Kana rakkoon teenya bar. Amma arra wajji ol kennu jirraami boru gadi biraan fuudhinaa. Doosee Rabbii irruma ida'an malee ta dhiyoo tanaa sun eessa kutten jedhaniin. Amma keezii gama Rabbii ol ergitu numan qabdu ati. Ta dhiyoo sun eessa kutten jedhan ta Rabbiitiin irruma dabalta malee waan qabdu. Akkanuma garaabe. Ta dhiyoo sun eessa kutte jennaan fuute jechuu galmeessa jira zeeroon deebifte jechuudha. Haarawa katabdan qofa boru zeeroo iftaan akkana godhaan deemin ittuma kennita Rabbiin. Deebisaan eenyu bira jira? Isaan baay'ilama sani ud'uunii astajib lakum. Wa idhaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan. Idan doosee walumarra tuli. Maaliif ta duraa sun ta'uu dhabde? Yumkin adreesa wallaalte takka katabbii waa balleessite ati duuba. Kanuma kanaafi. Adreesaa ala yoo katabde amma ati waan waajjira tokko laalchisu tokkorra waajjira bishaanii tirikaa katabde. Sirraa ga'e balaa kaa tirikaa kun. Gizee garii akkana rakkoon eessa jirti hin jiru Rabbi biraami. Katabbii keessa rakkoon. Waan katabnu keessa dogoggorre. Yoo hawwu adreesumaa hin beekne nuti yoo feene. Kanuma kanaafi. Takkaa dogoggora sana takkaa immoo katabbii keessatti waan silaa maanaan qeebaliniimi itti hidhamnu faa katabuun mala duuba. Tatti adabamnu duuba. Isan maali sirreessii katabi ta duraa sun hin taanee be keeziin hoggaa cabxe akkam godhan hogga didde akkam godhan tara lamaanii ittuma sirreessanii sirreessi kaa. Maaliif biirxee barbaadda sanuu kan wayi waataa tanamaa biirxee barbaadda hoo sirreessii katabi. Lan yusiibanaa illaa maa kataba. Aayaanni kun laal maal goonani gidaararra fannifnaami, qalbii teenyarra haa jiraatu gizee hundaa'u. Namni mu'minaa bar itti amana malee makiinaa keessa fannisu, gidaararra fannisu, laa laa laa, kanaami qalbiitti ka fannisan. Lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa, waan Rabbi naa qoode malee wanni takka nan tuyxu jechuudha. Soora qocaa kaayee allaattiin yaa boo kitaaballee yoo diddan afaan Oromoo kana diddanii soora qocaa kaayee allaattiin kuni mallattoo ta'e haa ta'u, shi'aara kan kee mallattoo ta'e soora qocaa kaayee allaattiin lan yusiibanaa jechuudha bar maanaan illaa maa kataba Allaahu. Ee wallaahi, akkami gammadda du raahaa qalbi si bu'atu, tasgabbii argatta du, tasgabbii qalbii argatta du, rakkoon sin jilbiibbachiisu du, haala keessa jirtu hin jilban mataa qaama wanni ittiin kennitu duuba hin jilbiibbattuuf abadan, qalbiin tee gammadduma duuba. Haala kanaani kadeemu Rabbi arham وفي سنان عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير. Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم waa'ee mu'minaa kun na ajaa'ibsiisee. Maaliif na ajaa'ibsiise? Wanni isa dhufe hundi khayruma taatiif jedhu. Bar wanni si dhufe hundi akkamii khayrii si taati? Garii tasi cinqitu taati, gariin ammoo khayrii taati. Ilmi namaa akkasi, laakiin nama Rabbitti amane wanni isa dhufe hundi khayriidha je. Tanaaf hin ajaa'ibee je Nabi صلى الله عليه وسلم. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. Waan nama gammachiisu, ulfina argate, guddina argate, waraqaa biyyaa argate, jaarti biyyaa dhufeef, Keeniyaa dhufte, waa Itoophiyaa irraa kana Oromiyaa jennu, Oromiyaa, sorry, afaan Arabaa, afaan English lamuman beeka. Lamaan kan ammoo yuuroo meeqa yoo asirra naqxan isinitti hin kennitu. Sorry hajuu fi thank you. Ee wallah, waan nu jalaa badeen odoon barbaaduu argitu. Sorry, Oromiyaa irraa jaartii yoggaa sii dhufte, ee subhaanallah, ee gammachuu moo gammachuume? Ee kana abdiin tana tani asitti himu jiru duba waan xixiqqoo tanaa miti. Ati doktora ta'e biyya teenya deebitee biyya bulchite hoo sin gammachiisu? Ee miskiina, wallaahi ni laaffise jammaanni. Ee karaa barnootaa kanaa dheeraa, tanaaf sodaattan. Hin sodaatin, bilaash hin jiru gaa. Ee bilaash hin jiru. Santaa dure anillee numan ta'a, maal gootanii jinqamtarree? Ee santa baraanuu numan ta'a. Amriin isa dhufte hundi khayrii taatiif jee. Bal'oo argate. Waa gammade. Maatii argate. Bultii godhate. Waraqaa argate. Waraqaa biyyummaa argate. Maasha Allah, tun gammachuu moo gammachuumi? Maal ja'a amma? Rabbi galatoonfata. Alhamdulillah. Rabbi gammachuu tana naa kenne jaa. Tooftaa isatti hin deemu. Keezii bar gurbaan naa katabe sun qaceelluu beekaa. Hoggaa akkas goone takkumatti marroote. A'aa, injiin akkas. Rabbii si kennee Rabbi galatoonfadhu. Shukrii godhi. Shukrii jechuun ammoo ibaadaa Rabbiitiin dhaabbatuudha. Waan sirraa eegamu godhuudha. Guyyaa akka har'aa kan mul'attee argamuudha. Bakka Rabbiin jaalaturraa mul'atu, bakka Rabbi jibburraa fagaatu. Shukrii yoggaa jedhan roga sadii qabdi jedhan. Nuti alhamdulillah qofaa keessaa nu gale duuba. Waan tokko argate alhamdulillah, qalbiin tee bakka biroo jirti, harki kee waan biroo dalagaa jira, afaan kee maal jedhan moo? Alhamdulillah. Eessa jira alhamdulillah akkanaa duuba? Bar osoo namni itti haasoynu kun nama namaa sobamu taate numa daaba akka kiyyaa kee kun. Amma kan nuti alhamdulillah jennuun kun ni sobamaa namaa? Ni sobamaa abbaa kiyya? Eenyutti haasawaa jiraa beeki gizee garii duuba. Si akkana ayiliin baasa jee akkana wixxifatu kana eenyutti tolche? Kana deebitee sobdaa duuba. Shukriin roga sadii qabdi jedhanii. Tokko alhamdulillumaa naafi ati keessaa fudhanne sani taakka ji. Ta lamaanii dura godhiin tun ta Rabbiiti jettee qalbiirra qabaachuu duuba. Osoo afaaniinuu alhamdulillah hin jenne. Godhiin an argadhe, godhiin ilmaa tun, godhiin maatii tun, godhiin waraqaa tun, godhiin abbaa biyyummaa tun. Akkana kanaami godhiin waan barbaanne arkachuu sun. Beeytu waan barbaada. Dubbii hunda qololarraa baasuu feetan. Dubbiin kun karraa argame dura Allahan naa godhe jettee qalbirraa qabaatu waan kana duuba. Akkanuma kanaami meeqa amma? Meeqa? Lama. Ta duraa maal jenne mee? Alhamdulilluma afaanii sani. Ta lamaanii yoo? Ni'imaan tun i'tiraaf dura qalbiin kee waan kanaa oggoluudha duuba. Wanni kun kennaa isaati jettee. Sadaffaan hoo? Qaama keetiin waan Rabbiin sun jaalatu dalaguuf, ka galata sitti oole sun, ka tola sitti oole sun, waan inni jaalatu dalaguudhaaf karaa inni jaalatu seenuudhaati duuba. Ibaadaan mul'isuu jechuudha. Afalaa uhibbu an akuuna abdan shakuura. Waan sadeen kanaa hogga walitti dhufe maqaa isaa maal jedhaniin? Shukrii jedhaniin duuba. Yoo tokko keessaa bu'e maqaa ni qabdi. Xarabeezaan kun miila meeqa qaba? Afur. Yoo lamaan gamanaa kana jalaa fuudhan tajaajila kennaa xarabeezaan kun? Akkam ta'a? Asiin gad kufee asiin ol ka'a, ni fokkataa utuu. Shukrii akkanaatiin deemu jedha gizee hunda ta hokkoltu tana. Miila tokko irra deemte alhamdulillah qofaa jala jira, miilli lama jalaa kute duuba. Ni'imaan ka Rabbiiti jenneetu itti dhamanneewu. Akkasi bar tooftaa itti baasee akkas godhe, tooftatti amanuu jirra nuti. Gurbaan na kiyya sunis akka gaarii wanni godhuu beeka, akkas goone akka ati amma namni kun amma itiraafan taane jechuudha. Kana wakkadaame. Tokko lammada wama san Rabbi irraa fudhate malee takkaa waan Rabbiin jaalatu hin dalayne. Iza miila meeqan deemu jirti shukriin tun? Miila tokko. Tokkoon sun kami? Alhamdulillah qofa duuba. Haya, amma duba gaafa kana yoo miilli wanni kun fokkate. Ee wallaahi, dullattii takka Rabbiin gammachiise jedhan duuba. Waan barbaaddu argattee gammadde. Makmaayisi manguddoon teenya hundi ni gooti, beekamaadha kuni. Ani irruma deebi'e malee. Kana gammaddee nama kitaabaa bira dhuftee, "Aboo, Rabbiin akkan na gammachiise, maaliin Rabbii kanaa godhaa?" jette duuba. Maaliin hojjechuu qaba waan Rabbiin irraa gammadu? Jennaan alhamdulillah jii jedhaniin duuba. Amma na wajji jirtan moo walii gayyaa'u jirtan? Alhamdulillah jii jedhaniin. Alhamdulillah ji'iitun itti xiqqaatte dullattiin, maali, galanni isiin Rabbi irraa argatte guddaadha. Kana birallee dabartee ka biroo gaafatte mee maaliin Rabbi godhan hin gammade, Rabbiin na gammachiise, maaliin godhuu qaba? Alhamdulillah jii kaayyo guddoo jedhaniin. Ammas ka biroo bira dhayxe, nin gammadee, maaliin godhuu qaba? Alhamdulillah jii. Maaliin godhe isaa ufitti xiqqeeyse? Alhamdulillah jettee bara. Ee miskiina laa wallah. Isaa ufitti xiqqeeyse, maaliin godha? Alhamdulillah jette. Laal, itti xiqqaate duuba. Akkana ibaadaa Rabbi irra jabaadhu, kheyrii dalagan silaa waa 100 himaniifi alhamdulillah. Alhamdulillah qofa keessaa nuu gale duuba. Irra laalin wama galteef himee jarri. Shukrii miila tokkoon deemtu ta hokkoltu shakkaraa turre. Aduu har'aa booda shukrii hokkoltu ni shakkarraa? Laa. Rabbiin hoggaa waan takka sirratti arjoome akkana goota. Tokko nama Rabbii taatee argamta. Nabiin halkan salaata. Miilli isaa babbaqaqee halkan dhaabbaturraa miilli isaa kun akkana iitawee, iitarraa tatarsa'e miilli akkana duuba. Warri isaa Nabi Aishaan, Rabbi sirraa haa jaalatu, "Yaa ergamaa Rabbii, maaluma akkana uf gootee? Rabbiin dilii dabarteefi ta dhuftu sii araaramee jira. Maa akkanatti uf azzabde, yaa ergamaa Rabbii?" jette duuba. Aisha, "Afalaa uhibbu an akuuna abdan shakuuraa? Ee dhuga, Rabbi naa godhee jira. Ammoo Rabbuma san galatoonfadhee argamuun qabu?" jeen duuba. Akkana akkanaa ni rafaayi naa godhe jeetin ol deebi'ee rafaa jee. Mul'atuu hin qabu waan isa jaalachiisu dalagee. Idan Rabbi hogga waan takka sirratti arjoome waan Rabbiin jaalatu dalayda, baay'inaan shukrii jechuun tana duuba. Jabaadhu na baabaa kiyya. Rabbi si haa guddisu. Jabeessi naa qabi baate. Taakka ji. Hoggaa amriin itti wanni nama gammachiisu dhufte maal dalage amma namni mu'minaa? Dubbiin irraanfatin na jalaaye. Maal dalage? Maal godha je? Shukri. Duuba shukriin kheyri moo kheyrii mi? Kheyrii taate. Yoo wanni nama rifachiisu isa tuyxe hoo? Wayii duraa golommate laffa'u jira. Akka inni fedhu hin taane, waan amma reefu an tarrisiise san keezii warra isaatis duraa hokkolte, tasaatuu akka tokko taate, warran biyyarraa fida jennaan xiqqishoo taraa tana ni diddee, wanni hedduun inni dhiibu akkuma tattaate duuba. Maal godhuu qaba gaafa kana? Sabara. Ni obse umaatiimi ni dabarti tunisi. Tokko tunis ni dabarti, uma kajuu tokko ture jeni bar. Tunis numa dabarti jajan. Tunis numa dabarti. Tunis numa dabarti. Miskiina ture, ni dabarti jeje tunis. Tunis ni dabartiin tun mallattoo isaa taate. Oduma deemu guyyaa tokko mootii ta'e innumti sun. Tunis ni dabartiin biruma jirti ammas. Mallattoon sochuu dhaabba. Tunis ni dabarti uma jeeje ammas mallattoo kaayate. Ni shaarame booda duuba. Dabarte tuni bar miskiinummaa san bira dabreemi. Tunis ni dabarte. Osoo deemuu du'e namtichi ni dabartii tanarraa hin dabarsinaa naa dhaabaa jedhe. Tunis ni dabarti ammas qabrii gubbaa. Sa namtichi kun gaafa miskiinaa san tunis ni dabarti jee dhugaa isaati aangootti dabre. Tunis ni dabarti jee gaafa aangoo irra jiru aangoo irraa is bu'ee dabarte amma ree eegaa awwaalame. Tunis ni dabartii maal hiikkan isii amma maaltu jira du'e awwaalame. Gaafa kaan odoo karaa makiinaa mattaran qabrii isa qaceele duuba. Kaasaa jaan duuba. Dabarte moo hin dabarre? Qabrii kaasan. Mallattoo kayadhu tunis ni dabarti wajii ati. Kheyriitti hin jiin ammoo kheyriin sirra taa turtu. Sharrii yoo dhufte immoo tunis ni dabarti jiin duuba. Kanuma kalaame. Kheyriin ammoo sirra hin dabrin. Kanuma kalaame. Sharriin ammoo karaa akkanaa goruun taatu numa kutti nagayaan Rabbi sirra haa kuchiisu. Bal'oo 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 jejan namtichi. Bal'oo bal'ina yaame. Rakkoo dura owwaate. Ooy jetteen rakkoon tun. Allaan sin fedhuu sin maala jalaa owwaatte jeen. Bar karaan narra bayaa jette. Ati duroomufuu narra ba'uu qabda. Amma si galee laal. Sin yaamnee maala jalaa owwaatte jee. Karaatu narra bahaa. Ee karaa kana laaftuun Rabbi irra si haa dabarsu duuba. Rakkoon Rabbi si hin tuqin inshaallah. Toltuu si kenne sirraa hin fudhatin. Amriin mu'minaa hoggayyuu khayru jee yeroo lachuu khayruma jee duuba. Yoo rakkoon tuyxe ni obsa fakaana khayran lahu. Yoo gaarii arkate immoo ni shakkara fakaana ee wallaahi akkana jedhanii namni mu'minaa. Hadiisni birootis waanuma kana tilmaama duuba. Kasaaraan qabu. Amrii tee Rabbi kenni. Yaa namni xiqqishoo amriin harkaa goggolom'ate yoo jiraate Rabbii keetii kennadhu duuba. Yanzilu Rabbunaa hiina yabqaa thuluthul leyli al-akhiir nabiin akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Halkan kun hoggaa achi dabree bari'uudhaaf sa'aan 4 hafte 3 hafte. Rabbiin gama samii duniyaa kana gad bu'a jedhe nabii sallallahu alaihi wasallam. Bu'iinsa akkam bu'iinsuma Rabbiin keenya beeku ka isaan malu duuba. Hal min daa'in فأجيب له هل من مستغفر فأغفر له mee namni waa haajaa himatu jira kanin haajaa isa baasu jee Rabbi duuba. Bar Rabbi jaa mee namni keezii qabu jira haajaa wahii kanin haajaa isa baasu jee. Mee namni dilirraa araarama kadhatu jira kan inni isaa araaramu. Wadhaalika kulla leeylatin halkan hunda hanga qiyaamaan dhaabbatte akkasuma ni dabreen see inni jira amma edanas ni jira duuba. Edana jira bar. Hoggaa bariisaa sa'aan 9 geesse 10 geesse hangaa tabii teenya sanii si himaa teessan tanan beeku. 13 fi 14 takkaa dhageenye taa lakkaawame. Mee yeroo san ka'ii Rabbi kenni mee. Boo'ii Rabbi kennadhu akkana jechaa jira hunoo. Mee namni na kadhattan kan hin qeebaluuf. Mee namni araarama barbaaddan kan hin araaramuuf jechuu jira. Hanga qiyaamaan dhaabbattu halkuu akkasuma ja'a itti ol kennadhu duuba. Kakka keetitti sii himatu hin jiru, kakka keetitti sii woywaatu, sareen Akka ija tiyyan naa kajeelu hin jiru jette jedhan duuba. Namni akka abbatti namaa waywaatu ni jiraa? Namni si gargaara. Inshaa Allah rakkoo hunda Rabbi sirraa haa furu. Waan si cinqe yoo jiraate itti lallalbadhu si dhagayaa duuba. Namtichaa Islaamawee jedhan. Ibaada seene. Rabbiin isin gabbartan kun ni rafaayii jee jedhan duuba. Lakki Rabbiin hin rafuu jedhaniin duuba. Duuba Ka gabbaramaan hin rafne, ka gabbaru akkamin rafa jee jedhe. Ee subhaanallah. Shuf laal. Guyyuma tokkotti umrii islaamoynee naaf yaad. Takkaa jecha akkanaa jechuu hin dandeenye. Ka inni gabbartan hin rafne, isin warri gabbaran raftanii jedhe. Kitaaba irratti hin qara'e. Nama tokko wajji ture imala turan. Namtichi imala wajji deemanii islaameysan. Durii beeki. Namtichi kaafira ture. Imala wajji deematan irratti islaameysan. Kana hoggaa adda bahu ka'an warri muslimtootaa kun maallaqa wali gugguuranii fi isa kanaaf sinqii godhuu fedhan namtichi islaama'e kanaaf. Kana maallaqa wali guuranii hoodhu jedhaniini. Maali maallaqni jeeni. Wallahi atilleen amma islaamoyte gargaarsa ittiin godhadhu jenneetuma si gargaaruu feene jedhaniin. Yabo duraan ummata ayaa qabuun isin se'e edaa isin waa ayaan qabdanii jedhu. Namtichi bar har'a islaama. Bar ummata wayyan isin se'e edaa waa akkaa garan qabdanii jedhu. Maali boo? Rabbii gaafan an kaafiraa na nyaachiseetu eegan islaamawe na nyaachisuu dhabaa maallaqa waliin naa guurtanii jedhu. Ee miskiina laa wallaah. Aboo ummata ayaa qabun isin se'ee daa waa ayaan qabdanii jeetin. Amban nama imaana qabun isin se'ee bari. Maal taane moo? Gaafan an isatti kafare, kanin isaan moromu, kanin qotaa isa godhu, kanin faallaa waan inni je'ee dalagu na nyaachisee, arra kanin islaamayu na nyaachisuu dhabaa maallaqa waliin naa buuftanii jedhe. Jarri akkanuma bishaan taane jedhe. Wahuma jedhu. Dubbiin nama afaanii dhumaa bar. Dubbiin nu afaanii dhume. Gaafa ati bal'oo haadhatee bira jirtu si nyaachisee si rakkate arra si dhiisaa? Guyyaa keezittuu ati hin haajamne si gargaaree guyyaa arra haajamtu si dhiisaa? Maaliif uste? Si dhiisaa? Maali rakkoon? Ufumaaf itti dhiisuu dinne, irratti amanuu dinne tu. Arra keenyu boru biraa fuuna. Arra inumaa ka nam tokko kaa'e nam lamaan biraa fuuna. Boo dhiistu nis waan taatu biraa. Ufiif balleessine. Rabbi irratti aminfatuu dadhabne, irratti eeggachuu dadhabne, amrii balleessine malee abadan Rabbiin lafa sin darbatu. Xiqqoo booda aanuu yoo jiraate hoo sababuma safiinaa Muusaa san fa'a kana wa kanaami. Safiinaan yoggaa cabxe wayi kheyrii fakkaata? Ammoo caphiinsi booda deemee maal ta'e? Kheyrii ta'e. Walli akkas ta'uu deemti. Faxarri ture xuyxufaa jedhan duuba. Nyaanni hoggaa ture karra bareedu tahee dhufuu deema akka abdadhu laal. Saganni faxara nutti hin kennu jettee waswaasin. Kana wa kanaami. Nyaanni ture kun irra bareedaa tahee dhufuu deemaa beeki duuba. Akkasii amani. Daftee garaa muratuu. Dafanii waan kaayan fuudhuu itti hin dhiyaatin kana duuba. Namni Rabbirraa waa arkatu murannoon jiraachuu, waan Rabbi kennite tuquu dhabuu. Hogga kennitu sanuu gara lamaan, miila lamaan, tokko ala keeysee tokko mana keeysee yoo kennite abadan sirraa iyyannaan sunuu hin qeebalamtu duuba. Dhibbaa dhibbatti itti uf kennitee kennachuu iyyannaa hogga kennitu. Jarjaruu dhabuu. Yustajaabu li ahadikum maa lam yasta'jil. Du'aa'ii Rabbiin isin irraa numa qeebala waan hin jerjeriniin jee. Akkamii jarjarra yaa ergamaa Rabbii? Kadhadha kadhadha waan naa qeebalamu hin garree yoo jee jarjaree jamaa fuudhamte jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ganaa san deebiteen eegin galmee biroo ida'i malee san harka keetiin cancel moo maal jettanii? Cancel goote. Kansalii goote. Akkanuma kanaami. Keeziin bara akkas jedhan turtii beek. Tanaaf hin jamalee akka afaan kiyyatti jiru nin beeka. Isiitu akkana fedha. Cancel hogga taate maal jechuu maanan bara wanni akkasii kasaaraa jirtu beek. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. La hawla wala quwwata illa billah. Amma si galee hin dhiisi waan Rabbi bira keesse. Ambiyaa Rabbi ilaali, ati ambiya irra kabajamaami hedduu mokkoraman duuba. Ati Rabbi irratti amma hanga fedhillee gabricha Rabbi haatu. Way ambiya irra caaltaa? Hin caaltu. Ni mokkorame anbiyaan Rabbii. Ibraahiim ibidda darbamee mokkorame. Muusaa rakkoo guddoo sanii isa mokkore. Nabi Muhammad, Ayyuub hunda lakkaawe. Kanallee ni mokkore Rabbiin jara sanuu fatanaa godhee laale. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namuu ni mokkorama. Laali jiruun ka taqallubaat fi haati duniyaa. Jirjiiramaa jira dura fayyaa, dhukkubaa, argata, dhaba, ka'iinsa, kufiinsa akkanaa jira jiruu hayaataa keessa duuba. Maali sababaan furmaataa? Amma gabaabseen gama furmaataa deema amma. Eega waa'ee hiraar kana laalle, gadda kana laalle, rakkoo tana laalle osoon hin dheereysinitti karaa gabaabaan kara furmaataa deema. Sababaa furmaataa jira waan kanaaf duuba. Reefullee tuttuqaa turre, amma qaceeloo na dhaggeeffadhaa amma duuba. Akka nama takkaa amma dura waan dhageeni akkasitti deebi'a. Mee oggu takka ol ka'a bakka jirtaniin. Harka diddiriirsaa. Anilleen ka'uun qaban ture. Sorry, sorry. Taa ofirraa amma. Anilleen dadhabne yoo dhugaa taate isinuman bohaarsaaf malee. Waan lakkaa'u deema. Namni qalama harkaa qabdus qalama kee fudhadhu. Ka mubaayila qabdus mubaayiluma kee ol baafadhu waan jalaa katabi waan lakkaa'uu deema. Dawaa yaadaatiin lakkaawa. Dawaa hiraar, dawaa gaddaa kanan heesabuu deema. Dawaa katabuu jechuu duba. Dhukkuba haasawanii yoo dawaa dhiisan hin ta'u. Na wajji deemaa qaceellotti inshaa Allah. Ka'aa jechuun bahaa jechuudhaami. Ol ka'aa bakka jirtanii gad deebi'aa jechuma. Haawwan san dubbisi deemi. Sababaa qomti namaa itti bal'atu, sababaa rakkoon sababaa sanii namarraa furattu, waan tokko ka yoo isa qabaatan cinqiin sirraa furamtu, wanni si rakkise sirraa furamu, rakkoon reefu haasawaa turre sun hundi karaa kamiin furmaata arkatti? Karaa sanin lakkaawaa. Ka duraa addu'aa'u jedhaniin. Waan haarawan siin gaa. Haarawa seetee hay tanumaa jettee qalamarraa hin dhiisin duuba. Ee, nama gadiin shakkaa bara. Ta duraa kadhaa Rabbiiti. Al-iltijaa'u ilallah. Gama Rabbii deebi'u, deebi'iinsa Rabbi jalatti kufan. Laal. Hin dogoggorin narraa hadaraa. Deebi'iinsa qaamaa qalbiin Rabbi dura kufan. Isa jala lafa dhooyte. Akka Rabbi rakkoo san sirraa baasu. Ruuhii tee xiqqeessitee fuula Rabbii kan keetitti gad jette kadhaa Rabbii jabaatu. Sababaa kadhaa tatahaqqaqul aamaal. Hawwiin namaa, abdiin kadhaa Rabbiitiin fiixa baate. Kadhaa Rabbiitiin dhugaa taatee argamte. Amriin nama jabaatte, namaa laafte. Haajan nama ulfaatte, furmaata nama harkatte. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa kanatti nu ajaje duuba. Waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum. Haajan yoo isin mudate na kadhadhaa isiniifin qeebala. Amman yujiibul muxxarra idhaa da'aahu wa yakshifu suu'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilaahun ma'a Allah. Namni rakkataa furu ana malee ni jiraa jedhe. Katabi gama Rabbii keetii dhiheeysi iyyannaa, yaa Allah, yaa Rabbi na furi jedhu. Du'aayii keessaa takka ta eega balaan nama buutee nama qabatte, yaa Rabbi balaa san narraa kaasi jedhanii kadhatani. Du'aayiin lamaanii immoo tarra jabduu, yaa Rabbi balumaawuu natti hin buusin jedhanii ta kadhatani duuba. Du'aayiin lamaa beeki, narraa hin dogoggorin baabaa kiyya. Duruu waa si qabatanii balaan si, yaa Rabbi waan na qabate kana narraa kaasi ta jedhani. Garuu godhaame. Takka immoo tarra cimtuu ta ittisa namaa taatu, yaa Rabbi balumti tunuu akka nan qabanne, Allahumma inni a'uudhu bika min al-hammi wal hazan. Reefu qaraanee mi du'aayii san. Wa a'uudhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'uudhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijaal. Tuni odoo balaan hin buune maal jedhan ummanni keenya? Balaa odoo hin buune maganfatanii jedhan duuba. Balaa osoo hin buune maganfatan. Kadhaa Rabbitti jabaadhu. Wanni akka du'aa'iidhaan jirtu, Rabbii keetiin waywaadhu, Rabbi jala kufi, Rabbitti kennadhu, sa'aa hundaa'u dheeysi gama Rabbii. Taakka dawaa yaadaa, dawaa hiraar, nama amriin duraa golom'atte, nama rakkoon isa qabatte. Du'aayii san kadhateen namtichi Rabbi waan san narraa furee je'een nuu hime, namtichi furmaata harkate. Ka masgiida keessa taa'u sun reefu wajji dhaggeeffanneemii? Ee. Taakka. Ta lamaanii dawaan jabaan al-ikhlaasu lillaah. Waan dalaydu hunda Rabbii qulqulleeysi duuba. Arra amma bakka kana dhufne amrii waan ibaadaa jedhan Rabbii qulqulleeysu. Arra bakka kanatti hogga mul'annu Rabbii jecha mul'anne bakka kana. Horii bakka kana baafne Rabbii jecha baafne. Sawaaba isii mindaa Rabbirraa eegganna. Nama isaaf waa qulqulleeyse Rabbiin lafatti hin darbu. Nama sadii ture jedhan gabaabsee irra bayatu. Warra duri Nabi Muhammadiin nu hime sallallahu alaihi wasallam, odoo imala deeman dukkanti isaan qabdee, roobni isaan qabee goda tokko seenan duuba. Goda seenan, godni itti cufame. Meeqarra jirra? Lammaffarra jirra. Ee, lammaffarra jira. Naa jabeessi. Hey, yaa khasaaraa nama waan kana deebisuu dadhabee booda duuba. Ani tiyyaa keessa hin jiru duuba. Godatti roobni itti roobee karatti itti roobnaan goda seenan duuba namni sadeen sun. Godni dhagaan gaaraa kololaatee hulaa itti cufe duuba. Hulaa godni hulaa qaba, hulaa itti cufe duuba. Izan amma odo jiranuu awwaalaman duuba. Furmaanni ni jiraam, gandi quban qabu. Jarri kun imala deeme. Namni tokko isaan quban qabu hogoo goda seenan, Rabbi malee duuba. Amma way haftee awwaalamiinsarraa. Bar rakkoo laaftuun siin ati. Nama achi buutee dhaban jechuudha. Namni bar yoo du'ee awwaallatan ummanni keenya ni sabbaraa beek. Nama qabrii bakka hin argin ni sabbaraa namni? Hin sabbaru du. Ee wallaahi, haadha meeqan beeka ta boochu amma du. Mucaan sii manumaa bahe malee du'ee itti himan, du'a san amanuu didde duuba. Naman awwaliin hin awwaliin amanu ban namni. Du'ee bishaanii du'e jedhaniin abadan hin amanne, ilaa irraa akkanuma teessee eegu jirti. Ee wallaahi, Rabbi sabrii isii haa kennu. Gonni itti cufame, jarri sadeen maal waliin jee? Aboo jaran, harree qabamne gaayi. Ar'a wanni rakkoo tana keessaa nu baasu hin jiru. Hujii bareedduu Rabbiif dalaynee amma dura jirtu yoo qabaattan, saniin haa Rabbi kadhannuu jaan duuba. Mee amma guyyaa tokko odoo wanni akkasii si mudanne nu mudatte naaf yaadi. Dhiiroo, waan Rabbii duraan dhaabbannu ni qabnaa? Ateetuma laali, deebisaa naan kenninani. Deebisaa waliin kennan bakka kanaati. Lallaalaniituma usan malee garuma keetti duuba. Mee lallaalee waa ni qabdaa, waan jabduu takka ta ati jabdu jettee itti amantu, ta Rabbi duraan dhaabbattee Rabbiin na fura jettu, waan kajeeltu hujii tee keessa, waan kheyri ati dalayde keessa ni jira. Jiraatun mala, akkasumatti yoo jiraate gammadiituma usi. Yoo hin jiraanne immoo, dhiiroo, qabxii tan akkamitti argannaan barbaada kiyyaa fi keetii beeka. Yoo waan Rabbii jecha dalayne, hujii bareedduu Rabbii jecha dalayne, Rabbi tawassulle malee har'a as keessaan baanuu jaan. Akkasii ree? Ee, tokko harka baasee bara. "Yaa Rab" jee bara. Ee, subhaanallah. "Yaa Rab, haadha abbaan qaban ture. Hedduun haadha abbaa kiyya kabaja. Hedduun jabeessalleedha. Nyaataa dhugillee odo isaan hin nyaanne nyaadhu, ilmaan kiyyalleen obaasu. Keessaa'uu halkan tokko irraa tureetiin hogganaan dhufu na dura rafanii. Aanan elmeetiin odo akka qabadhee bira taa'u kaasus nin sodaadhe kabajarraayi laashuuf. Ka'aa dhugaa sodaadhee, dhiiroo ka'aniituma naa dhuganii jee odoon qabadhee taa'u fajriin achii bahe. Rabbi, guyyaa san yoonin si jecha dalage har'a nu furi" jee bar. Ee wallah. Tawassala ila Allah. Gama Rabbiitti kadhaa seene, waan haadha abbaa isaatii godhe san Rabbi jecha dalage. Yoonin gaafa san sii jecha dalage, waan san har'a nu furi jennaan, dhagaan gassiqee qaawa alaa arganii dhaabbate duuba. Namu hanga dhiibuu qabaa beeka, har'a dhagaan kun bilaashitti hin bahu. An qoftis hin banu, namni lamas hin banu, sadaffaan wal qixa banuu qaba. Eessi mudin rakkoo kanaa Rabbiin, subhaanallah. Dhagaan xiqqoo gassiqee dhaabbate duuba. Qalamaanii "Yaa Rabbi" jee, kunis harka ol qabe duuba. Rabbi, intala takkan jaalalaa ture, waa'ee jaalalaa ni beeytaami? An nama guddaa waan akkasillee haasa'uu hin fedhu. Ammoo jaalala maraattuu Rabbi sirraa haa qabu duuba. Jaalalti hin jirtuudhaa mi beeku? Jaalala bocol, jaalala maraattuu Rabbi sirraa haa qabu duuba. Jaalalti ija hin qabdu jaan jaalala nama amaniniitii beeku. Kan wallise sunis hundi ni dogoggoree beeku. Hin dogoggorin. Jaalalti ija hin qabdu balla ja'an sun dogoggora, jaalalta waan ballaa ni hunqee baliyu. Jaalalti nama Rabbitti amanee ija qabdi duuba. Eenyuun jaaladhee, maaliifin jaaladhee beeyti duuba. Waan tokko kan maaliifin jaaladhee hin beeyne, eenyu namni an jaaladhe kun tan beeyne, jaalala nama amaneetii miti sun. Ta balla ja'an sun ija qabdi jaalalti duuba. Intalan jaaladhee, Rabbi, intala san badiitti dalaguudhaaf ijibbaata godhee dadhabe amma dura. Mee naa dhaggeeffadhu qajeellatti. Badiitti dalaguudhaaf ijibbaata meeqa godhee dadhabe, guyyaa tokko immoo rakkoon fuula kiyya fidde, beelti biyya buutee rakkattee gargaarsa wayiiti na bira dhufte, firummallee qabna. Guyyaa isiin rakkatte kanaan rakkoo tana fayyadadheetiin haajaa tiyya san baha je'ee, waan feete arkadhu, waan gaafattiisan hayyee jeen jee duuba. Ee wallah, rakkoon bakka Rabbi, rakkoon bakka malee sin dhaabin duuba. Rakkoodhaan Rabbiin bakka diin kee tuqu Rabbi sin dhaabin duuba. Nama rakkate akka itti warra galtu hin qabdu. Haya, humaatii mi, eega rakkuma tana na baafte, humaatii mi, waan gaafas jette sanillee humaatii miti jette duuba. Hoggaan ani lafaa ka'ee akkuma inni jedhe ja'a, miila sii lamaan jidduu gad taa'e, abalu naan jette jedhu. "Rabbi sodaadhu. Dubrummaa tiyya tanan tuqin haqa siitiin malee" jette jedhu. Dadhabdeen mallee duuba. Achumatti hin qaamni hadoodee irraa ka'ee deeme jedhu. Odoon tuqin. "Rabbi, yooniin guyyaa san sii jecha bakka sanii deebi. Har'a haajaa tana nu furii, rakkoo tana" jedhu. Dubbiin jabduu ma jabduufi? Akka waan amma ala kana galaalanii arganii fakkaatu. "Rabbi, si jecha yooniin guyyaa san bakka san irraa deebi. Rabbi, har'a rakkoo tana nu furii" hoggaa jee, dhagaan baname, bahuu hin danda'an malee baname amma duuba. Ammoo namni bahuu hin danda'u. Ka sadaffaa hafe. "Yaa Rabbi", kunis namni waa qabu gaarii bara. Meenaa fi ati maal abbaa keenyaa jenne mee sila. "Yaa Rabbi" jee sadaffaan kun duuba. "Nama abbaa qabeenyaatiin ture, Rabbi kiyya. Hojjetaa hedduun na bira hojjeta. Hojjetaa dhaabbataa fi hojjetaa gartee yeroodhaa, ka guyyuma dalagee dabruu fi hojjetaa dhaabbataan qaban ture. Hojjetaa guyyatti dalagee galu kana keessa tokko na dhufe guyyaa tokko. Dalagee ummataa hoggaan kafalu, inni odoo kafaltiin fudhatin bade. Kunis ka ajaa'ibaati, ka gaddaafaati. Firraa eegi waan akkasii hadaraa. Silaa dhiisee biraa kute jettee liqimsiin duuba. Waan isiin taatu summii ta'uu mala. Waan isaa odoon fudhatin kute. Waan san fudhatin ittiin naggadeef jee wama xiqqaa san abbaa qabeenya naggada beekaa share godhe horii isaa wajji. Afaan kanatti ni beeytaami akka yoo jedhan. Share godhee parsantii isaa kaayee dalaga ittiin seene horii. Horiin namtichaa yaa beeylada, yaa gaala, yaa re'e, yaa horii, yaa gabroota gaafa san namninis akkuma horii ka bitamuu jira. Dachii Rabbii guute horii gaddaa horii farraa ni beeyta? Horii farraa takka dhageesse? Ee, horii farra booda wal gaafadha. Afaan Oromoo gaa nama garaa isuun dhaqqabu tana booda wal gaafattan duuba. Oromoo himachaa afaan wallaaltan. Horiin kun horii farraati, dafee horee duuba. Midhaan farraa abba nyaataa beeka. Horii farraa abbaan hin nyaatu, horii santu abbaa nyaata. Kanuma kanaafi. Guyyaa ooyiruun akka bareeddutti tolte ormi keenya ni sodaata. Yaa Rabbi, midhaan kana kan nagaan nyaannu nu godhe jaa ta'u. Midhaan kun abbaa kuchiisa, abbaa kuta gaafa gariitu. Horiin horii farraati, horeen dachii guute. Namtichi guyyaa keessaa fiigaa dhufeetuma waan barcaa hogga dhabe. Waan barcaa kallee waa hedduun beeytanii. Waan barcaa dhabnaan yaadatee bakka irraa waa qabu. Akkanuma hogga dhaabe. Fiigaa namticha bira dhufe. Aboo gabricha Rabbii jee dhaabbateetuma. Waanin gaafattii si bira oolee dalage san naa kenni jee bar. Amata dheeraa bar. Hoggaa rakkatan waa yaadataniimi. Namtichi qalbuma bareedduun, aboo dilli ati agartu, horiin gartu, gaallan ati agartu, wanni gartu kun hundi waan keessani jeen. Aboo natti nan jamin, natti na shoofii yaa obboleessoo jedhu. Yaa akhi, an guyyaa tokkon si bira oole. Ani waanuma kiyya naa kenni malee maa natti hanjamta? Deegi Rabbillee nama narra wayyaa si godhe, maa natti ashoofta jee bar. Dhuguma moo dhugaame? Natti nan jamin obboleessa kiyya. Wallaahi sitti nan jamu, wanni kun keeti yaafadhu jeen. Horii san duuba bu'ee oofate namtichi suni. Rabbi guyyaa san yoonin si jecha dalage, yaa Rabbi rakkoo tana nu furii je. Dhagaan ga'u jennaan hulaan fallaqe tuuba. Baye jarri. Ikhlaa qulqulleessuu waa qulqulleessuufi. Wanni ati Rabbii qulqulleessite barakaan si dhaqqabtii beek. Tarkaanfii takka Rabbii tarkaanfatte abadan Rabbi lafa sin kaa'u. Tarkaanfii har'aa tana Rabbii tarkaanfatte Rabbi lafa sin kaa'u. Maallaqa xiqqaa tokko kiisha keetii ba'ee Rabbiif laatte Rabbi lafa sin kaa'u. Sawaaba sii galmeeyseet duniyatti balaa si eewala Rabbiin duuba. Rakkoo odo jiranuu awwaalaman jalaa Rabbi nama baasa duuba. Jarri sun silaa jiruun awwaalame, Rabbiin rakkoo san jalaa baase. Ta lamaanii maal jenne? Sorry obboleessaati. Abbaa kitaabaa? Sorry, sorry. I'm sorry. Afaan wanni Jarman kan narraa itti himan namti. Please wallahi. Ta akka ji waan kitaabaa san boodanaa sii kafala akkasuma taa'eeti. Waan cinqamteessan. Meeqa jenne amma jaran? Ani waan lakkaawaa jira, wayin dhaammataa jira, fuula gaggaragaleen jira. Lama. Lama. Sadaffaan godhii Rabbiin sii godhe tafakkura godhuudha. Waan Rabbi sii kenne xiinxaluudha. Waa qabda, atiin kun hin agarre maleedha. Tama dhabdeef ija dhiibuu jirta malee ta qabdu hin agarre. Waan inni sii godhe kana tafakkura godhime. Xiinxalii gallaale. Namni hoggaa waan Rabbiin isaa godhe gallaale. Waan Rabbiin si biraa qabu laalte. Ta dhokattuu fi ta mul'attuu fi ta mul'anne waan Rabbi sii godhe yoggaa laalte uf yaadatuu sii argama. Uf yaadatuu kana keessa Rabbi yaadatuu argama. Kana keessa rahmanni Rabbii sii ergama argama. Rabbiin hamtuu meeqa sirraa deebise amma dura? Rakkoo meeqa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rakkorraa si baase? Hoggaa kana uf gallaalte wayi argattaa jedhan. Qaama fayyaa si godhe. Wanni irra qaaliin namni dhabe maali? Irra qaaliin wanni namni dhabee maaliin jee? Fayyaadha. Ati fayyaa qabda moo hin qabdu? Rizqii sii kenne, waan nyaattu. Mee waa'ee namallee keessa seenu, ati amma akka nama biyya tana dhufeeti. Akkanuma kanaaf biyya tana dhufte. Mana galtu hin qabdu? Waan nyaattu hin qabdu baatitti? Si nyaachise moo si hin nyaachifne? Mee yaadadhu, hoggotan ol deebi'e. Tuun ni dhufti, irra dhufti, abshiru inshaallah. Tuun irra dhufti. Ati amma Rabbi si qubsiise moo mana galtu si godhe, waan nyaatu si godhe moo hin goone? Tafakkuri. Nyaata, uffata, dhugaatii, fayyaa si kenne, shanan jahan kee fayyaa qaba. Arrabni fayyaa si qaba. Namni biroo kan dubbannee jira. Gurri fayyaa si qaba, si dhagaya. Nama hin dhageenyee jira. Ijji fayyaa si qabdi, si agarti. Nama ijji isaan garree si moggaa jira. Aqliin fayyaa si qabdi, waa hunda beeyta. Maraataa oollaa kee jira. Laalte fayya galata qaba wan qabu Rabbiin si bira. Lakkaawi, maa waan dhabde qofa lakkooyta. Ta argattes lakkaawi kaa. Fayyaa tana amma. Yuuroo 2,000,000 arkatte, ija tantee lamaan ni kennitaa baaftee? Yuuroo 2,000,000 mootummaan sii farrame, kottu. Inni faraarrammu maal jeniin? Haa wal farramnu, kottu. Ija tantee lamaan kenni, 2,000,000, ija takkatti miliyoona, ija takkatti miliyoona. Gurgurtaa? Gurgurtaa? Ni ustee kam namni gurguruun dhabamu ta'a. Ee miskiina wallaahi. Bar irra qaalii wahii qabda. Haya, gurra kana si duuchina, dhagaya akka dhageenya si goona, 5,000,000 yuuroo arkatta yoo jayyoo gurra duuddee ni goota. Oo, alaysa meeshaa qaalii si bira jira, waan biliyoona lakkaa'amu asii ol qofa jira. Garuma garaami. Ha qaama biroo gadi hin dabarre, asumaa ol biliyoonatti waan lakkaa'amu jira. Haya, mee ni'imaa kana uf duba deebi'i ilaali. Namni biroo qaamni isaa adii ta'ee ture, ati immoo qaamni kee bareedaadha. Garii Rabbiin kalloo irraa quncaasee adii ta'ee fokkate duuba. Ati qaama bareedaa qabda, meerra deebi'i ilaali duuba. Idan godhii Rabbiiti moo godhiimi? Yacrifuuna nicmata Allaahi thumma yunkiruunahaa. Godhii Rabbii ni beekan, ammoo ni moroman jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan Rabbi isaanii godhe ni beekanii ni moromaniya. Meeqan jee, meeqanan jira? Waan Rabbiin si godhe beekuu jechuu sadaffaan. Itti amanuu, godhiin Rabbi naa godhe ni jirti, ellaanuu aniin kun nama heddurran caalaa. Haa namni narra caalulleen jiraatu malee anis nama heddurran caala waan ji'u beekuu qabda duuba. Abbaa hujiiti, abbaa maatiti, namni jaartii qabu, ka ilmaan asii qabu, nama wandaraa ta'e tokkorra ni caala moo hin caalu? Hin caalu? Ammoo namummaa tokkuma duuba. Kanuma kanaami. Illaanuu atiin kun ni laalin malee nama heddurra caalta jechuudha. Kasi caalee qofa laalin, ka atirra caaltee siiga jira. Laali san duuba. إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه بالمال والحسب فلينظر إلى من هو أسفل منه. Nama tokko ka qabeenyan isarra caale, aangoon isarra caale yoo garte, hasan sii gadi jira laaliyaa, ka atiin kun irra jirtu duuba. Idan Rabbiin godhii nu biraa ni qaba moo hin qabu? Deebinee halaallu, godhiisa waan dhabne qofa laalin, ta qabnuu guddoon jira laali. Sadaffaan kana, dawaan yaada, dawaan hiraar, dawaan gadda kana duuba sadaffaan. Afraffaan yoo maallaqa kafaltan malee ni afraffaa. Laa, humaatiimi numaan hima, abshiiru inshallah. إن أجري إلا على الله. Qaaleessumaaf malee numaan hima duuba. Afraffaan maali? يومك ثم يومك. Guyyuma kan kee harkaa qabdu kana jabeeffadhu duuba. Laal. Afraffaan dawaan maali? Waan dabreef hiraartee fincinqii, wani dabarte dabarte. Waan ganaa dhufu, fuuldura kan kee, mustaqbala jechuun fuuldura jiruu teetiti. Hiraartee saniin uf hin sakaalin, uf xaxxee deemuu uf hin dhoorkin, guyyuma tokkicha kan kee kaarraa jabeeffadhu, guyyaa kana xumurii dalagaa bareedduudhaan. Amma si galee, قد مضى في ما مضى, wanni kute kuteetu. Amma si galee, wanni dabre dabree jira. والغيب مؤمل ولك الأيام التي أنت فيها. Odoo waan dabreet hiraartu, waan dabreef sheenoytu, mustaqbala waan ganaa fuuldura as deemu fuuldura odo teessee yaaddu, guyyaan har'aa akkasii harkaan banne jechuu duuba. Namni waan dabre yaadu, ka fuulduraa yaadu jiru, guyyaa har'aa ni dhaqqaba dalagu. Akka guyyaan har'aa kun odo ta dabre sheenoytu, ta dhuftuu gaabbitu, guyyaan har'aa bilaashitti kasirran kunne, guyyaa har'aa kana keessatti waan godhuu qabdu godhitu. Isin har'aa waan isinirraa eegamu gootan guyyaa har'aa kana duuba. Insha Allah waan isarraa eegamu Rabbiin isinii haa godhu duuba. أوفوا بعهدي أوف بعهدكم jedham. Tiyya naa guuta, teessan isiniif hin guutaa jedhu. Faraqaan harki faraqaa wal dhiqa jedhan. Hin jiru bilaash. Kennanii fudhatuu jechuudha. Ni kennita, ni fudhatta duuba. Asuma guuri, garuma kiyya as oofi, lukkuu andaaqoo, lukkuu moo andaaqoo beekta? Andaaqoon hoggaa lafa haatu garam haati. Dogoggortellee akkana achi hin gootu ture. Ati lukkuun ta'in hin jiru karaa Rabbii keessatti, lukkuu yoo taate waan akka wanni ati gartu hin jiru. Akkasis achi facaasaa, gamanas facaasuu qabda. Kennitee fudhatuu jechuudha. أوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة فليستجيبوا لي. Isaanummaan hana jalaa owwaatanii malee ani qophiidhaa yaa Rabbiin. Isaanumti karaa guutanii haa dhufanii yaa. Isa wanni Rabbi ta akka rooban naman roobdu hin jirtu, rafiif irraa dhabi. Kennitee fudhatta. Ni barbaadda, siif kenna. Inni laghaffaarun liman taabaa beeki. Ani akkanin araarama. Eenyuuf? Nama tawbateef jedhe. Ustee teessee araaramni sin roobu hin jiru. Rafiif irraa dhabi kana duuba. Meeqa jenne amma? Guyyaa kee jabeeffadhu. Shanaffaan attawakkulu ala Allah. Rabbi irratti irkatuudha duuba. Xiqqoo guddoo qabdu Rabbi irra uf kaayi. Waan sirraa eegamu godhi. Tawakkula hogga jenne duraan dogoggorin gaa hiikkaa isaa. Tawakkula jechuun Rabbi irratti irkatuu jechuun waan sirraa eegamu gootee, waan karoorsuu barbaachisu karoorsitee, fiixa bahuu waan saniitiif Rabbi irratti irkatta duuba. Akkanuma kalaame waan sirraa eegamu washaawirhum fil amri fa idhaa azamta fatawakkal ala Allah. Hujii waan sirraa eegamu godhi, Rabbii keetti irratti irkadhu. Nyaadhu, ka nama quubsu Allah, quufa Rabbi. Dhugi, ka dheebuu nama baasu Allah, Rabbi irra irkadhu. Dawaa godhadhu, ka fayyaan harka jirtu Allah. Tawakkula jechuun manaa sii galee amma. Dawaa ni fudhatta, mana farmaasii dawaa fudhatta. Ni liqa akkana liqimsii, ganama sadii liqimsii, galgala marhaba doktora ajaja ni liqimsiti. Fayyaa eenyurra eeggatte? Sababaa goote kana. Fayyaa abbaan fayyaa eenyu? Allah. Akkana deemta duba tawakkulu ala Allah jechuun ma'anaan kana. Waan si yaachise, waan si darare, waan si cinqe Rabbii keetii kennadhu. Yeroo tam yeroon akkaan yeroon karaan banaadha, ka namni rakkoon hin jirre, ka namni maal jettaniin akka ilma namaa yoo taate taraa ka naman eeggachiifne yeroo kami? Reefu si himuun himnaan. Yeroon taraan eeggachiifne yeroo tami? Halkan hoggaa bari'uudhaaf sa'aan meeqa hafte? Sa'aan 3 hafte. Yoo 2 hafte jiis takka haftees achuma ofiin ni ta'a. Yeroon salfii naman dhaabne yeroo tami ni beeyta? Nama kadhaan Rabbiin ilma namatti hin fakkeeffamu, akka nuu galuun godhu jira malee. Rabbiin ilmi namaa tokko dirree takka bahee harka yoo ol qabe, wa'aataytu kulla insaanin mas'alatahu, tokko tokkoo isaanii waan isaan na gaafatan kennee fi waan na bira jiru humaan hir'isu jedhe Rabbiin. Rabbi irratti Rabbi irra wal hin dhooytu, keeyziin wal hin dhooytu abadan. Nitoorkii subhaanallah wanni wal xaxu hin jiru. Ammoo yeroon banaadhaa ta wanni barbaadan guyyuma dhaqan argatan yeroo tamiin siin jee? Yeroo bari'uuf waa xiqqo hafe san tawakkula godhi, yeroo san Rabbitti waywaadhu. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Jahaffaan maali? Iimaana dhugaa Rabbitti amani, jala sarari, shakkii fuudhi firraa ta'u. Al-iimaanu billaahi iimaanan haqiiqiyyan jedhaniini. Iimaana sirrii amanuun waa nama gargaara. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil islaami fahuwa alaa nuurin min rabbihi. Iimaanni dhugaadhaa gargaarsa cimaa namaa taha. Akka waliigalatti dawaan irraa gabaabsinee jarjarsinee dawaan kun dawaa yaadaati. Hujii babbareedduu dalaguun, waan Rabbiin jaalatu dalaguun, waan ilmi namaarraa gammadu hojjatuun, waan Rabbiin namarraa gammadu hojjatuun kana keessaa tokko beeki. Ilmii shari'aa, zikrii Rabbii heddummeeysuu, Nabi irratti nagayaa fi rahmata buusuu heddummeeysuu. Kanuma kanaame idhan tukfaa hammak, yaa ergamaa Rabbii, nagayan sirratti buusaa, salawaatan sirratti buusa, yeroo tiyyarraa harka sadirraa tokko, maashaa Allah, harka afurirraa tokko, yeruma tiyya hundaa'uu salawaata keessatti fixa jennaan, idhan tukfaa hammak jee Nabi sallallahu akkas taanaan yaadni kee sii guutame jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmii shari'aa, zikrii Rabbii heddummeeysuu, Nabi irratti nagayaa fi rahmata buusuu, qaraatii Qur'aanaa, istighfaara, sunnaa salaatuu heddummeeysuu, kun hundi dawaa furmaataati. Hafarsinee isinittillee waan dheerateef jecha dhiifama gurguddaa isin gaafata. Dawaan isaa kana, dawas heesabne, dhukkubas bahsi maal jedhaniini qoranne laalle, kanuma kanaami dawaas lafa keenye. Liqimsuun ta'e eenyuti? Tiyyaa fi teeti. Yoo galanii dawaa namaa kennan achuma kaayanii dhiisan, liqimsuu baatanii, dhukkubni ni fayyaa? Rabbi warra dhukkuba irraa fayye Rabbi nu haa godhu. Dhukkuba rakkoo irraa warra fayye Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, dhukkuba fayye irraa warra rakkoo irraa fayye Rabbi nu haa godhu. Tokko tokko keessan haajaa teessan Rabbi isin haa baasu. Haajaa teessan Rabbiin baay'ilamaan maletti haajaa Rabbi isin haa baasu. Rabbiin waan xixiqqoo tanan isin rakkisni isin diiniif yaaddawa haajaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Isin diiniif dhaabbadhaa, haajaa Rabbi isinii haa guutu. Ka maatii adda facaate maatii bakka takkatti Rabbi walitti isin haa qabu. Ka jaartiin fagoo irraa jirtu har'atti Rabbi sii haa fidu. Ka kee waan takka takka waraqaa biyyaa barbaaduuf cinqamtu yoo jiraatte, ee miskiina, wallaahi mana yaamanii sii haa kennan. Waa waraqaa jannataatii miti, isinuu waa waan jiraatii miti. Ee miskiina, wallaahi eega Rabbiin tana si jabeesse, aboo manatti sii haa fidan. Bilbilanii aloo aloo ta'ee, maasha Allah, haajan tee dhumattee koottu si haajaa nabo. Rabbi biraa ha bilbilamu, haajaa Rabbi si haa guutu. Dhukkubsataa Rabbi nu haa aafi'u. Dhukkubsataa Rabbi nu haa fayyisu. Rakkataa Rabbi rakkoo nu haa baasu. Rabbi isin haa qubsiisu. Rabbi isin haa qubsiisu. Barnoota nuti isinirraa eegganu san isin keessaa nama waa bare Rabbi nu haa baasu. Isin keessaa nama waa bare Rabbi nu haa baasu. Wallaahi tattaaffiin teessan ta yeroo amma jirtan tana keessatti isin gootan tattaaffii laafaami. Waan kana hagabbataa deemu Rabbi isinii haa godhu. Hagabbatee umrii dheeratu Rabbi isinii haa godhu. Hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu. Tawfiiqa Rabbi isinii haa kennu. Nama kheyriin jaalanne, ha walitti dhufiinsi namaa isan gammachiif, uuman namaa hedduu beek. Ha walitti dhufiinsi hin gammachiifne fa'aa jira. Sun Rabbii miti, nulleen ta'uu beek. Akka keenya ammaa kanatti illee nama akkanuma kanaame nuti amma nama wajjin taane, waliin taane ni qeeballaa, nama adda facaasuu deemu ni qeeballaa, ni qeebaltanii mese. Rabbii miti, nuufuun ta'u. Rabbi isa haa qajeelchu. Habalaan deemu Rabbi haa qajeelchu. Nama kophaa deemuu bare Rabbi namatti haa maku. Biyya tana dhukkuba kophaa deemu nama qabuu jira, dhukkuba jalaa si haa baasu. Dhukkuba oduu namni dachii guutee jiru akkana kophaa rakkattuu jira. Ati hin beektu, annaaf beekaa. Ati dalagaa fiidan agarree beek. Dhukkubaa jira, dhukkuba uzlaa jedhanii akkanuma Rabbiin odoo namni jiru, odoo maatiin jirtu uzlaa Rabbi si buusatu. Ee wallaahi, dhukkuba kana jalaa si haa baasu. Dhukkuba kophaa deemuu jalaa si haa baasu. Har'a booda waa takka Rabbi isin rakkise, Rabbi rakkoo isin haa baasu. Aboo Rabbiif dirmattanii Rabbi isin haa dirmatu. Diin kana, sheekotii tana, warra da'awaa godhu kana, anilleen arsira taa'ee gammachuun haasa'uu danda'e sababaa keessan kana duuba. Kanuma kanaami. Waan waa dalaydanii jirtan har'a, waa dalaydan, waan jabaa dalaydan har'a. Sheektichi tokko Oromiyaa irraa dhufee namni isa dhaggeeffatu dhabame yoo jedhan hangam takka hammaata? Eegaa bar waan ulfaataa bar. Waa dalaydee jirta har'a, ashaaraa wayii keeyse, dubbiin kan kee ashaaraa irra sii haa kaa'u. Ashaaraan tee ashaaraa kheyrii haa taatu. Ashaaraa sharrii Rabbi sitti hin godhin. Gaafan karaa Xaaliyaan san hin seenu ashaaraa kenne jettee hin rakkatin, sirraa haa haqu Rabbi ashaaraa sharrii. Bakka feete kenni, Rabbii quba qabaan silaa qissan si himaa. Namtichi tokko wanni keezii arraabe san ammatti deemuu hin danda'u. Ashaaraan karaa Xaaliyaan sanitti Itaaliyaatti kenne jettee waswaasin, Rabbi sirraa haa qusan. Haarawati ta kheyrii si haa eegalu. Haarawat ta kheyrii si haa eegalu. Rakkoo jabduu san keessaa si baasee xiqqoo tana Rabbi si haa dabarsu. Bahara guddaa bishaanii ka Rabbi uumerraa baatee bahara sanirra guddaa seentee Rabbi si haa tiisu. Rabbi si haa tiisu. Tika isaatiin Rabbi isin haa tiisu. Caayaan jala tiifaman kanaa caayaa kana jala nu haa baasu. Balaa jalaa ba'uu feeta, caayaa kana jala si haa baasu. Hin jiru karaan biroo, anaas si hima, karaan biroon seenu. Namni magaalaa seene ka duruu gabbaye akka ilma biyyaa tokkotti, akka nama muslimaa tokkotti, akka ummata sabaa tokkotti jala deemaa qabaatu. Yoo ka Rabbi isin dandeessu taate. Takkaa duniyaa gubbatti zinaa fi khamriin furmaata ta'ee hin beeku. Abbaa feete nama Rabbitti namaniin gaafadhu, khamriin furmaata ni taati jira. Qaaman dhiqannaa humaatiin yoo furmaata taate. Inuu dhuguu miti, ni dhiqattaan yoo feete na kijibsiisi, furmaata taatii jiin. Dogoggoreen namni karaa malee seene jala yoo dandeesse jala deemii naa qabi, tokko tokkoon kan kee dhaamsan si kenna. Jalaan hafinii, akka malee jetteen dhiisinii, nama sarararraa bahe san baaburri yoggaa hadiidarraa bahe najaani bayaa. Baabura hadiidarraa bahe. Ee wallaahi, mucaa tokkon beeka, bakka odon deddeemuun irra babaye himulleen fedhu, akkaataa isaatiin isinoo duniyaa irratti gad nama lakkiftanii, namtichi sun amma na laaluun mala akka itti waa himnuun dhoorkitanii kanuma kanaami. Gabbayee ganda keessa deddeemee isaa ulee fudhatee mana haakimaa sakaraata ciisuun dhaqee gubbaa dhaabbadhe duuba. Ani biyya sana akkanuma dhaqee duuba. Nama hin taane wajji salfii seene. Nama kararraa baabura hadiidarraa baasuu deemu kana harka qabaa duuba. لا تأخذن على يد الظالم. Haadiduu inni sheenaa bira kaadhu, guyyaa tokko ni sheenoyta, atisi. Waa bira kaayadhu. Dhaaphu obboleessa jii waa kaayadhu. Aboo kalli minnaa haasin jakoo irra dirqamatti illee yoo fedhe. Humaatiimi ati kaayadhuu dabri dub. Heerri lallaba jibbaa jaan lallabatteetiin jetti Oromoon. Waan kana keessaa qoodan qabu an akka lallabattee waan jette qabdaa. Yoo lallaba lafaa qabaate seera jalaa baate. Yoo lallaba hin qabaatiin namticha dalagee wajji gaafatamta. Lallaban dogoggora, haalli kun dogoggoraa, dhiisi obboleessa kiyya jii, suutatti yaadi, obboleettii tiyya dhaabbu jiin yaadi. Humaatii mi ati waan kasaartu hin qabdu, san booda dhiisi firra maal gootu, waan gootu hin qabdu. Lallabadhu immoo hamturraa Rabbi nu haa baasu. Tokko tokko nama har'a bakka tana dhaabbatee Rabbi fuula namaas hin dhaabin. Katti haajaman Rabbumaa haajaaf jecha fuula namaa Rabbi sin dhaabin. Haajaa jecha Rabbi fuula namaas hin dhaabin. Haajaa tee hunda Rabbi sii haa fixu. Waan ilmi namaa duniyaa irra barbaadu hunda Rabbi sii haa kennu. Inshaa Allah yeroo gabaabduu as deemtu keessatti nutii markaza keenya keessaa muhaadara akkanaa godhu Rabbi nu haa qunnamu. Egaa amma bakka namaa jirra haa jennu, bakki ta Rabbiiti. Inshaa Allah nuhii bakka qabu yeroo gabaabduu booda qeeyroon tun inshaa Allah ta bakka qabdu Rabbi nu haa godhu. Nutii markaza maqaan amma waraqatti marree deemnuun kuni markaza keenya gubbaa katabamu Rabbi nu haa godhu. Bara amma bakka dhabnee marree deemnaniimi silaa bakki jiraate eessa katabamu wanni kun? Ni kataba, ni beektaa eessa katabama? Seennaa hulaa san irra katabama. Kanuma kanaami namni karaa dabru hundi laalee bira dabra. Oh, okay. Idaa kana as jira jedhanii duuba. Kanuma kanaami. Rabbi marree deemutti hin jirra, lafa gannuu buusi yaa Allah. Rabbi waraqarra marree deemnaan lafa gannuu buusi. Dachiin tun bal'oo sii qaba, nam tokko marraa hin qabu. Namticha Minnesota bulchu haasawa godhee guyyaa muhaadaraarra dhufee, aniin amma isin dura dhaabbadhu koon senaatoorii Ameerika isteeta sanirraa filame, senaatoorii sani bakka bu'aa mana marii san. Aniin amma isin dura dhaabbadee akaakoon kiyya biyya maarrorraa dhufee jedhu. Kanuma kanaaf akaakoon abshiiruu jeen, har'umaas jette malee boru isinis abbaa biyyaati jeen, akaakoon kiyya si haa qubsiisu Rabbi. Filmaata ka dorgomtu si haa godhu. Asitti dorgomta Angela Merkel moo eenyu Angela. Paartii san xarafa isii seentee dorgomta atis inshallah. Waan xixiqqoo bira deddeemin, keezii bismillah, waraqaa bira deddeemin kolkoloo. Anaatu foon fedha, namni anilleen hoolaa huqqatee fedhu jecha waraabessi. Waraqaa goggoyduu jalan deddeemin, bismillaahidha. Abbaa biyyaa Rabbi si haa godhu. Dachiin ta Rabbiiti, hamilee dheertuu duuba. Hin waswaasin. Na dura namticha gaafa wanni hidhaa du'aayii godhe jaarsi mucaa tokko. Aboo Rabbi akkana sii haa godhu, aamiin numa jedha mucaan. Akkana sii haa godhu, aamiin. Siree Hayila Sillaasee tanaa'u si haa dhaalchisu jee. Gaafa sana algaa jira. Algaa moo maal jedhi? Si haa dhaalchisu jennaan tokko ka qalbii darree bira jira. Ehee, mucaan kun qalbiin qabu, tanallee aamiin ja'a eegi jee. Ee miskiina wallaa. Jaarsa qalbii darree tokko as jira bara. Mucaan kun qalbiin qabu, tanallee aamiin ja'a eegi jee. Amma isin waswaasaatuma garii aamiin jettan duuba. Ani immoo eega kadhatuun hin oolin waraqaa goggoyduu tana bakka kadhatan biyya tana warra bulchu isin haa godhu duuba. Teenya sanillee warra bulchu isin haa godhu. Akkana Rabbi kadhatan malee waraquma goggoydu yaa Rabbi waraquma biyya tanaa jira, bismillaahi hin kadhatin akkatti. Adaraa akkatti hin kadhatin, hogga Rabbi waa kadhatu akkatti hin kadhatin duuba. Akkatti hin kadhatin adaraa duuba. Guddisii kadhadhu duuba. Inshallah Rabbi akkasi tawfiiqa nu haa kennu. Jazakumullahu khairan. Namni isinillee nama akkuma kiyya Afrikumaa dhufta, wa takka wanni biyya isin irra hin jirtu. Namni Afrikaa sa'allee lakkaa'uu hin beeku. An akkanumatti waliin diriirte, dhiifama immoo, sorry wallahi. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiikum.